dhiteenna dubbachuu jira doomii tolkii waan anisanii ar ogeessisuuf hirkaasamu qabaatan agar yaani dawladdiin keenya uhuru miigaa keenyaa ta'an tangaas waan gumaat ardaa irraa billaawata isiin ardaa agaa kaafii on jirtu kakollee ummuddaan ta'an kun qabaatu kakollee bakka maan namni duume garnamii egaree waan atochaniif maarree isiin hin dubbatin fuulaas isaaf dhalame tigeetti ag nama jirtu isii deegdeeg ufurra warka keeti galtu waan isiin billaawatu kaafii on sa'a 12 billaawatu kaafii on sa'a 12 galgala billaawattee sa'a 11 tokko daqiiqa 30 kadiirama yuunobbaat duume wanni jira sheegiin kolleef jira sheegee jedhaniini koroonaa dhukkub koroonaa jedhan kakollee bammaatta shartii isaa rabbiin hoo gadi hin ga'ini hajjiis akkasii deemuu jir shartii isaa rabbiin irraa ijaabina laftee namaattan gadi hin geen rabbiin illee gadi hin ga'ini tolkiin keennallee fuula nu jirra.